Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra barnoota haalaan barbaachisaa ta'e tokko kan tiiktookii keenya akka malee miidhaa jiru namoonni hedduun dhibdee tanaan wallaalanii calitti ja'an namoonni tiiktookiin isaanii vaayiraalii boodidee fi namoota hedduu bira gooddee follow isaanii deemuuf akka deemuu dhorke waan followin namoota baay'eedhaa akka ol deemuu dhorkeen isinitti agarsiisa. Namoonni chaanala keenyaaf maatii hin ta'in gamanumaan subscribe godhaan isiniin jaa. Iddoo amma gamanumaan gama barnoota keenyaatti isinitti agarsiisa. Daqiiqaa muraasa keessatti na faana turaan isiniin jaa. Amma gama tiiktookii bilbila keenyaarra ni deemna. Tiiktookii bilbila keenyaa kanarra yeroo deemnu takka gad ni tuqna. Wantoota kiyya humna olaal booda piroofaayilii gama jalaa sanarra yeroo takka gad ni tuqna. Eegas boodaan iddoo olaal tiiktook istuudiyoo jettu sanarra yeroo takka gad ni tuqna. Tiiktook istuudiyoo tanarra eega gad tuqnaan boodaan hordoftoota kiyya obsaan eeggadhaan isiniin jaa. Humna ammaan tana nuuf baaseeti jira. Eega sarchi godheen booda iddoon inni nuuf fide iddoo tana kana oloofne iddoo cheek jettu tana ilaalla gartee mallattoo tiiktookii qabdu afran gama jalaa jettu sanarraa iddoo cheek jettu tanarra yeroo takkaaf kana ganni tuyna. Eega gad tuqneen boodaan ammas haala neetwoorkii keenyaatiin sarchi godhee nuuf baasa. Obsaan eeggadhaan isiniin jaa hordoftoota kiyya. Wanni guddaan wanni sirreessuu qabdan as keessa jirti. Waan kana sirreeffannaan tiiktook keessan yeroo viidiyoo isin irratti hojjettan vaayiraalii guddaa isiniif baasa. Followerri keessan isiniif dabalamaa isinirraa gadi hin hir'atu. Ammas warreen tiiktookii hojjettoonni tiiktookii hundinuu waan kana sirreeffachuu qabdan inni isiniin jaa. Hordoftoota kiyya obsaan eeggadhaan isiniin jaa. Akkaawunti cheek boota jettu tana ilaal jechuudha. Dubbiin jabduun asitti ilaal. Mallattooleen dillii isin argaa jirtan tun hayyama warroota tiiktookii irraa abbootii tiiktookii irraa fudhachuu jiru. Hundinuu yoo akkanatti kan raayitii isiniif kennu yoo ta'e ilaal tokko agartanii tokko mallattoo raajii itti kennanii jiranii. Mallattoo raajii itti kennan sun tokko kan qollafee jiru tiiktookii kiyya. Tiiktookii keessan bootaa tana hunda isinirraa sirreeffachuu qabdan. Mallattoon hundi isaa raayitii taanaan tiiktookiin keessan fayyaalessa ta'e aktiif ta'ee jira. Namoota baay'ee bira waan isiniif ga'uuf namoonni hundinuu waan kana sirreeffachuu qabdan isin jaa. Poostis reestiriik laal waan viidiyoon tokkichaan kun keessa dhufee gaayidilaayinsii tiiktookii cabseef na duraa qabee jira. Qulfii tiiktookii xiyyaa tahee qabee jira. Tokkichaa kana akkam goonaa fuuneetii piraayiveetii keessa geessinaa akka laayikiin teenyaa sun jalaa hin naqamneef jechuudha hordoftoota kiyya. Eegas boodaan waan inni nutti agarsiisu mallattoo akkamii akka nutti agarsiisu isinitti agarsiisa. Dabalataan turaan isiniin jaa. Akkasuma gama duubaatti deebinaa. Gama duubaatti eega deebineen boodaan gamanatti deebinaa. Viidiyoo eega achitti deebineen boodaan viidiyoo inni nurraa qabee taa'u jiruun san viidiyoo kana jechuudha laal. Viidiyoo 18,000 fi viyuu 300 namni daawwateedha. Isa kanarraa kan bootaa reefu sanarratti deebinuu iddoo tiiktook istuudiyoo yoottu tanarra yeroo eegatu inni boodaan yeroo takkaaf eega jiraatu inni boodaan bootaa reefu sanatti deebi'u deemna hordoftoota kiyya afaan abaan isiniin jaa. Oloofnee eega oloofneen boodaan akkaawunti cheek boota jettu tanarra tokko gattuina.
Eegas booda mallattoo maalii akka nu agarsiisu hordoftoota kiyyan afaan waan isiniin jaa mallattoo maalii akka nu agarsiisu isinitti agarsiisa. Mallattoo iddoon jabduun asii hordoftoota kiyya mallattoo raayitii nu agarsiisa moo viidiyoon sun waan jalaa dhabamee jiruuf mallattoo maalii nu agarsiisa. Mallattoo akkanatti agarsiisu sana isinitti agarsiisa taanaan tiktookiin keessan aktiif ta'ee jira. Humaa hin yaaddawinaa yeroo monetization ta'uu barbaadan rakkoo tokko illee isinirra hin geessisu akkaataa laaftutti maallaqa ittiin nyaachuu dandeessan jechuudha. Hordoftoota kiyya sirreeffadhaan isiniin jaa kunoo hundinuu raayitii godhaa jira. Viidiyoo reefu waan keessaa baafneef jechuudha hordoftoota kiyya. Barnoonni keenya kanarraa kana fakkaataa kunoo mallattoo reefu ni naaqannee diimtuudha. Amma immoo account in good studying qorannoon ta'e qorannoo likkiitii nuun jee jira. Eegas boodaan maal akka goonu hordoftoota kiyya iddoo yes jettu tanarra tu'inaa it is tool help gargaarsa gaarii isin kanneen jiran nuun jee hordofni tiktok eenyu kan tan jenneen ni tu'inee bira dabrina. Hordoftoota kiyyaa fi kabajamtoota kiyyaa namoonni tiktokiin keessan akkanatti jiru gammachuudhaan tiktokii keessan itti fufaa dalaguu itti fufaa isin jenna. Namoonni akka biraa isin hin jiru immoo akka kiyyaa akka duraa isin hin jiru sirreeffadhaan isin hin jaa akka viidiyoo irraa barnoota baay'ee bareedaa barnoota haalaan barbaachisaa irraa barattan abdii guddaan qaba. Hanga barnoota biraatti walitti deebinutti nagaan naaf turaan isin hin jaa.